Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftoonni chaanaalii Abbaa Musliim. Har'a barnoota haalaan barbaachisaa ta'ee fi barnoota bareedaa tokko nuuf qabadee dhufee barnoonni keenya kanarraa appii bareedaa tokkorraa waliin ilaallee jechuudha. Appii barbaachisaa namoonni YouTube fayyadamtanii fi namoonni TikTok fayyadamtanii fi hundi keessanuu qabaachuu qabdan tokkorraa waliin ilaalla. Appiin kun maaliif naan jettan maqaan isaa Canva jedhamee jechuudha. Appiin kun maaliif nu fayyadaa naan jettan intro adda addaatti hojjechuudhaaf, taampinalii adda addaatti hojjechuudhaaf akkasumatti baanarii adda addaatti itti hojjechuudhaaf isin fayyadaa jechuudha. Appiin kun appii barbaachisaa isin hundi keessan itti fayyadamuu qabdan keessaafuu warroonni YouTube qabdan jechuudha. YouTube keessan akka ajaa'ibaatti beeksifachuu fi akkasumatti YouTube keessan daftanii guddifachuudhaaf appii isin barbaachisu jechuudha. Har'a appii kanarraa waliin ilaalla. Obboleeyyan chaanala keenyaaf haaraa taatan sabiskiraayivii, laayikii, sheerii godhuudhaan hanga dhuma barnootaan na waliin tura. Kallattumaan karaa barnootaa. Akkumaan durratti isiniif ibsuuf yaale appii Canva jedhamu kanarraa waliin ilaalla jechuudha. Appii kana argachuudhaafis Play Store bilbila keessanii galtan. Eega kanatti Play Store bilbila keessanii keessa galtanii booda bakkuma sarchingii tanarratti Canva jettanii barreessitan jechuudha. Canva jettanii gizee kana barreessitan booda akkanatti isiniif fide jechuudha. Gizee appiin akkanatti isiniif fide booda anamma gabbuufadheetiin jira jechuudha. Isinis gabbuufattan jechuudha. Kunoo appiin isa kana. Appiin kun isa kana isinillee gabbuufattan gizee isiniif gabbu'ee booda bakkuma oppiin jettu tanarratti tuqattan jechuudha. Gizee kanatti oppiin irratti tuqattan booda akkanatti sarchi godhee keessa isin galcha jechuudha. Akkanatti keessa isin galcha appii kana gizee kana keessa seentanii booda appiin kun waa hedduuf isin fayyada jechuudha. Intro itti hojjechuudhaaf akkasumatti baanarii itti hojjechuudhaaf akkasumatti taampinalii yuutuubaallee itti hojjechuudhaaf isin fayyada jechuudha. Appii kana kanuma waliin ilaallu ta'a jechuudha. Bakkuma sarchingii tanarra dhuftanii anarra maalirraa isin garsiisuu deema taampinalii akkaataa itti hojjettan jechuudha. Karaa gabaabaadhaan akkaataa itti hojjechuu dandeessan jechuudha. Bakkuma sarchingii tanarratti yuutuubii taampinal jettanii barreessuu dandeessan jechuudha. Yookaayis gizima isin achirratti tuqxanuu appiin isinii fide jechuudha. Appiin ifimaafuu isinii fide jechuudha. Gizee kanatti appiin isinii fide booda bakka sarchingii tanarra kunooti inni nu yuutuubii taampinal jee nu fide jira jechuudha. Kanuma inni nu fide kanarratti tuqachuu dandeenya jechuudha. Gizee kanatti irratti tuqattan booda akkanatti isiniif gaddarreessa. Akkanatti keessa gaddeemtanii taampinalii kan isinitti tole ilaallachuu dandeessan jechuudha. Akkanatti keessa gaddeemtanii ta'in isinitti tolte laallattan jechuudha. Ta'in isinitti tolte bakkuma tuttuqaan sadii jirtu tanarratti tuqattanii mallattoo qalamaa irratti tuqannaan daayirektuma isin garsiisa jechuudha. Irratti barreeffachuu dandeessan jechuudha taampinalii teessan. Taampinalii waan isin hojjechuu deemtan sanii hojii wal fakkaatu yoo nyaata hojjechuu deemtanis akkasumatti yoo taampinalii barnoota hojjechuu yaatanis yoo taampinalii adda addaa hojjechuu deemtanis akkasitti filachuu dandeessan jechuudha. Anamma tanuma irratti tuqadhee bakka tuqaas deemtan irratti tuqadheetumaan bakkuma qalamaa kan irratti tuqadha. Akkanatti taampinalii tana fuudhee irra nagalchaa jechuudha. Gizee irra nagalcha booda mata duree xiyyaa fi waa hundatti barreeffachuudhaan naaf ofa jechuudha. Kanuma waliin ilaallu ta'a nu fidu. Gizee amma inni akkanatti taampinaliin irratti tuqannee tan akkanatti nu fide booda bakkuma barreeffamni jiru kanarra jechuudha. Barreeffama kana hundaa jijjiirrachuu dandeessan jechuudha. Keessanitti irratti haa tuqadhu amma kanuma tokkoffaa kanarratti haa tuqadhu. Gizee akkanatti barreeffama kanarratti tuqattan booda barreeffama kana jalaa dilee gootanii barreeffama ifiifitti barreessuu barbaaddan san jechuudha. Sanitti barreeffattan jechuudha. Nama akkaataa imeelii itti banatan godhee isinuma agarsiisuudhaaf itti barreessu jechuudha. Akkaataa godhuu kan gubbaa kanarratti akkaataa godheetiin jira jechuudha. Amma kan gubbaa kanarratti kan lamadaa kanaas irratti tuqadheetumaan barreeffama isaa kanarraa ka'e jechuudha. Kan lamadaa kanarraas irratti tuqadheetumaan barreeffama isaa jalaa ka'e jechuudha. Barreeffama isaa jalaa ka'eetumaan amma imeelii itti banatan haa godhu jechuudha. Imeelii haa godhu. Isinis mata duree teessan itti barreeffachuu barbaaddan san jechuudha. Itti barreeffatan jechuudha. Imeelii godheetiin jira jechuudha. Amma itti haa godhu jechuudha. Yoo bootaan isinitti qaattee kan jalaa kanarrattis raayitanii itti barreeffachuu dandeessan jechuudha. Yoo bootaan isinitti qaattee barreeffamni sadeenuu raayitanii kayifii barbaadan itti godhachuu dandeessan jechuudha. Anamma imeelii itti godheetiin jira jechuudha. Kan sadaffaa kanarratti haa tuqadhu. Kan sadaffaa kanarratti maaliin barreessaa banataniin godhe jechuudha. Banatan haa godhu kan sadaffaa kanarratti banatan godheetiin jira jechuudha. Kunummaa barreeffama sadeenuu amma fixadheetiin jira jechuudha. Mata dureetti jetanii silaa itti barreeffachuu barbaadu sanis xumuradheetiin jira jechuudha. Amma maaliin isin garsiisaa akkaataa itti barreeffama barreeffattan kana jechuudha itti tottolfattan jechuudha. Barreeffama amma barreeffattan kana jechuudha tottolfachuudhaaf isin fayyada jechuudha. Appiin kun barreeffama kana akka ajaa'ibaa tolfachuu dandeessan jechuudha. Karaa isaa jijjiiruu dandeessan akkasumatti barreeffama kanallee qubeellee akkaataa isinitti tolutti saayizii qubeellee wal qixxeeffachuu dandeessan. Amma karar kan jiru kanarratti tuqee isin agarsiisa jechuudha. Karar kan jiru kanarra gizeen tuqadhee kanatti kararra hunda naa gattarreessa kararaan barbaadeen godhadha jechuudha. Kunooti amma ilaalaa jirtan gizeen anasii qayyare achirraa qayyaramaa jira. Akkanumatti qayyarattanii jechuudha. Kararra isinitti tolutti qayyarattan jechuudha. Ammallee ammaas kan sadaffaa kanallee tuqadhee kararra isaa qayyaradhu jechuudha. Kanaas amma kararraan fadirraan kaadde jechuudha.
akkanatti appii kana akkanatti itti fayyadamuu dandeessanii isiniin jaa amma akka ajaa'ibaa tolaa jirti jechuudha taampilaan teenya karaa gabaabaadhaan osoo laffaatii guddaan nu laffaayisin taampilaan teenya akka ajaa'ibaatti nu bareechaa jira jechuudha istaayila kopheetis jijjiiruu barbaannaan akkanatti irratti tuuxanii jijjiiruu dandeessan jechuudha kophee istaayila isinitti toletti jechuudha. Appiin kun kanumaan irratti isin gadisee fituu miti jechuudha. Appiin kun kanumaan irratti isin gadisee fituu miti jechuudha. Kutaa lammaffaa isaatillee kan inni isiniif qabadhee dhufe jechuudha. Akkanumatti kanarra yoo tuqattaniis amma istaayiluma addaa of keessaa qabu jechuudha. Barreeffama akka barbaadde godhachuu dandeessu jechuudha. Gizee waa hunda xumurattanii irraa fitattanii footoo teessan seef godhachuu barbaaddan jechuudha. Bakkuma xiyyaan gaggaragalee kanarratti tuqattanii seef godhachuu dandeessan jechuudha. Bakkuma xiyyaan gaggaragalee isinitti mul'atu kana jechuudha. Bakkuma kanarratti tuqattanii footoo teessan seef godhachuu dandeessan jechuudha. Karaa galaarii keessanii isinii seef godhaa jechuudha. Gizee kanatti xiyyaara tuqattanii kanatti isiniif dee booda kunootii bakkuma daawulood jettu tanarratti tuqattan jechuudha. Kunootii amma footoo teenya karaa galaarii keenyaa seef nu godhaa jira jechuudha. Appiin kun appii ajaa'ibaatii kan inni arrumatti isin gadi seeftuu miti jechuudha. Kutaa lammaffaa isaatillee kan inni isiniif qabadee dhufu ta'a jechuudha. Akkaataa loogoo isaatillee itti hojjetan jechuudha. Akkasumatti akkaataa baanarillee itti hojjetan jechuudha. Kan inni isiniif qabadee dhufu ta'a. Obboleeyyan chaanala keenyaaf haaraa taatan sabiskiraayibii, laayikii, sheerii godhuu hin dagatinaan isinin jaa. Waan isin dhibee koomentirra nuuf barreessaa kaniin viidiyoodhaan qabadee isiniif dhufu ta'a. Barnoota kanallee sheer godhaa namoonni hedduun akka isin irraa baratuuf isinin jaa. Hanga barnoota biraatii walitti deebinutti nagaan naaf tura.